Wal ard wassalaatu nuurun. Axxuhuuru shaxrul iimaan, qulqulleefannaan cinaa iimaanaati. Annadaafatu minal iimaaniin hadiisa teessani san. Hadiisa eenyuuti? Fatuhul Baarii fi maaltu jira? Fatuhul Wadaa'ii jirami? Tasaati san. Axxuhuuru shaxrul iimaan, ulamaa'iin hadiisaa lafzii siif hin quudhu tun siin jaa bar. Akkanuma waa jettee si dhiisuu moo hin jiru kan obboleessa. Nutis akkuma isaanii san ta'uu qabna. Axxuhuuru shaxrul iimaan, qulqulleeffannaan cinaa iimaanaati yookaa axxuhuuru shaxru salaa jechuudha. Eegaa wadda'attu malee way salaanni tee taati hin taatu. Walhamdulillah, cufni faaruutu Allaahaatuutu haqa godhate jechuun samii guuttii je'e bar. Zikrii ajaa'ibaati. Isii tana lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaafillee tan hin dhaamu. Hin dhiisin alhamdulillah jettuu. Yoomal qiyaamallee Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam warra Rabbi galatoonfate mana jettuutu jannata jiraa je'e bar. Isinii fi maatii teessanuu warra Rabbi galatoonfatu Rabbi isin haa taasisu. Warra mana san arkatullee Rabbi isin haa taasisu. Wa subhaanallaahi walhamdulillaahi tamla'aani maa bayna samaawaati wal ard. Wa subhaanallaahi walhamdulillaah, Allaahaan qulqulleessa waan isaan hin malleen haalaan isa faarsaa ta'een faaruu isaatiin waliin namni zikrii tana je'e waan jiddoowwan samiiwwaniitii fi dachiiti guuttii. Wassalaatu nuurun, salaatni ifaa je'e sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Addunyaa tana keessa yeroo jirtu ifa, inna salaata tanhaa anil faashaa'i wal munkar, waan hamtuu cufarraa si dhorkiti. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, kakuu isiitiif ka gaafatamu ana, dilii dhiisuu fadhaa namni je'e salaata shanan sunnaa waliin masgiida salaatii, Qur'aana yeroo baqonnaa qabdu waan feete haa ta'u qaraatii tee obboleessoo injinara doktara tokkoffaa bahii akkaan Ayman hin ji'u guutuu daakin walaa Ayman xiqqaan yeroo boqonnaa qabdu san akka imaam ibn Qudaama al-Maqdisiin jee xayyaba Allahu tharaa wa rabbil ka'aba Qur'aanaan dabarsi malee waan biraatiin hin dabarsiniin jaa yeroo san waan feete dhiistaan siin jaa mujarrab an lubbuu tiyyarra jarrabeetiin agaree. Waan namni je'ee miti kanin sii himu. Ifa addunyaa tana keessatti yeroo qabrii seentus is ifa. Warra qabrii keessa jiru Rabbiin qabrii isaanii isaaniif haa ibsu. Nutillee guyyaa qabrii san geenye Rabbiin qabrii teenya nu haa ibsu. Siraaxa irrattis ifa. Mahshara irrattis ifa jaaloowwan kiyya. Wassadaqatu burhaanun, sadaqaan ragaa ati iimaana qabachuu keetiiti. Mee nama ati hin beeyne horii ati laffaatee fidde aboo Rabbii je'ii na gargaarii yeroo siin je'u yeroo kannituuf iimaana qabaachuu keetiituutu horii san si kannisiisee bar. Boru nina arkadhaa Rabbi birarraa. Wal qur'aanu hujjatun laka ow aleyka. Qur'aanni yookaa siifi ragaa baha yookaa sirratti ragaa baha. Warri qur'aanni isaaniif ragaa bahurraa Rabbi nu haa taasisu. Namni mu'uminaa akka qur'aanni ragaa isaaf bahutti qur'aana kana qara'uu qaba. Kullu nnaasi yaghdu. Cufti ilma namaa tuu ganama bobbatti seena. Fabaayi'un nafsahu famuubiquhaa aw muubiquhaa, nama lubbuu isaa bituutu jira. Lubbuu isaa tana ibidda jahannamirraa nama bilisa isa baasuutu jira. Aboo warra sanirraa Rabbi nu haa taasisu. Aw muubiquhaa, nama lubbuu isaa halaakuutu jira je'e wal iyaadu billaah. Allaama Muhammad Hasan Wilda Dadaw Ashinqiixiin matta'ahu Allaahu bissihati wal aafiya maal je'e gaaf tokko yeroo ilmi namaa mana isaatirraa bahu malaaykaa takkaa fi sheyxaana takkaatu hulaa dura sii dhaabbata. Yoo ati niyyaan tee gaarii taatee gaariif baatu Madrasaa dheeyxa, lubbuu tee fayyaddee hawaasa muslimaa fayyaduufi. Ilmii qaraatee nama muslimaa qaraasisuufi. Malaaykaatu haada si dhawee si fuudhee siin deemaa jira. Yoo niyyaan teenya khabiitha fokkottuu taate ammoo wal iyaazu billaah sheyxaanaatu haada si dhawee gaa karaa inni fadhu si geessa. Ragaan teenya nuti maali? Wassalaatu nuurun. Salaatni ifa obboleeyyan kiyya. Ammas jaalawwan kiyya ka Islaamaa salaanni tun Rasuula waliini sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam saahiba nama gooti. Warra Rasuula waliin aleyhi salaatu wa salaam saahiba ta'e Rabbi nu haa godhu. Aboo Rabbiin ni danda'aatii obboleessa isaa ka dhugaa san Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan kiyyaa yaade je'e bar gaaf tokko sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam hadiisa Imaam Muslim sahiha isaa keessatti fide xayyaballaahu tharaa. Rabii ibni Ka'bin al-Aslamiyyi irraa dhufe, radiyallaahu anhu qaal, Kuntu abiitu ma'a Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam fa'ataytuhu biwuduu'ihi wa haajatihi. Ani Rasuula waliinin salawaatullaahi wa salaamuhu aleyh kaniin buluun tahe haajaa isaaniitiinin dhufeefii je'e. Haajaan isaanii sandal isaanii, darbannoo isaanii, shuwaaka isaanii, wussaa wuduu'a itti godhataniifin dhufe. Yeroo kana Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam yaa Rabii na gaafadhu je'en. Yeroo kana Rabii ibni Ka'abin al-Aslamiyyiin radiyallaahu anh as'aluka muraafaqataka fil janna yaa ergamaa Allaaha si waahiluun si gaafadhaa je'en. Eessa keessatti? Jannata keessatti. Yoo silaa Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam na gaafadhaa waa isiniin je'e maal gaafattaniin? Hadiisa kana eegaan si hime jannata naan hin je'in xilluzzoon si gad dhiisa beek. Dhugatti maal gaafattan? Awoo callaa gaafattan boo. Awoo yaa ergamaa Rabbii jiruunis qaaloyte doolaarri ifiifuu dhiyoo tana bakka biraa jiraati. Aboo manuma takka appaartaamaa taniin kireeffadhee salfii duraatti qabadhu takka yoo akkana jettellee gaarii bar. Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wasallam kannaan isaa xiqqoon maali ni beeytanii? Yoo waa takka naa kanni jetteen re'ee soddom sii kanna. Re'ee soddom avreejii mee daaksiitu hisaaba jabaadha nurra 2000 bakka 70n dhayi meeqa sii taati? Miliyoon 2 fi 2.1 taatee za. 2.1. Miliyoon 2 fi 100,000 isa. Bar kannaa alyawmu wal jummaanu yaa ergama oodhu. Garuu sahaabaan addunyaa no kafana mitir sadiitiin gad lakkistaanii beekaniimi yaa ergamaa Rabbii jannata keessattiin si waa hiluu karadhaa jeen. Gurbaan kun ammaas ka nama ajaa'ibu bar Rabii ibn Ka'ab al-Aslamiy radiyallahu an min afqari sahaaba sahaaboota keessaa akkaan isaanirra miskinni isa sanii waliin addunyaa osoo hin ta'in kaayyoo isaa laali gurbaa amata 13ti moo akkana ture gaafa san dardarri keenya mee eessa jirti qeerroon teenya nuti Mucaa amata 13 bar mush 18 xiqqeenya achiin se Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam awa ghayra dhalika ya rabii waan san malee jiru na karadhu jennaan gurbaan maal jee radiyallahu an qultu huwa dhaaka yaa ergamaa rabbii ani wannin barbaadu sanumaa jeen si waliin jannata keessa saahiba ta'u qaala sallallahu alaihi wa alihi wasallam Faa'innii alaa nafsika bikathrati sujuud Yoo dubbiin akkas taate egaa lubbuu teetirratti na gargaari heddummina sujuudaatiin. Salaanni sujuuda ja'amtee ni dhawamtii jechu. Maaliifi Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam sujuuda dhawe ni beeytanii? Mee laali mataa kana bar ol qabattee deemtaa bar. Ol qabatee deemtan agarre. Kana lakka ati Rabbiidhaaf gad qabaa dhuftu inni ol si qabaa dhufa. Isinii fi maatii teessanuu Rabbiin addunyaa fi aakhira sadarkaa teessan ol haa godhu. Lakka ati Rabbiif if gad qabaa dhuftun sunnaa hin jijjiiramne gammadi inni ol si qabaa dhufaa. Irra caaltuun salaata keesaayis sujuuda godhu. Mataa akkana je'e kana isaaf akkasitti qaqqabdee. Yaa muqallibal quluub thabbit qalbii alaa diinik wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh waan safaaxaatii miti Allaamatu Ibnul Qayyim xayyaba Allaahu tharaa akka je'e odoo gammachuu namni sujuuda godhu san dhamdhamee je'e wallaahi ka'uu hin fadhuu je'e wa rabbil ka'aba sadaq dhugaa isaati. Salaanni bar kun jaalawwan kiyya salaata waajibaatii miti bar. Sahaabtichi kun salaata waajibaa akka salaatu shakkii qabna? Hin qabnu boo obboleesso. Salaata sunnaa tikfachuun Rasuula waliin salawaatullaahi wasalaamu alayhi saahiba nama gootii. Ammas lubbuu teessan dura tiyyaaf taniin dhaama yaroo salaata salaannu akka hin jarjarre. Amma akka godhu hin agarree? Bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin. Deebii eeguu qabdaa bar. Hadiisul Qudsii bareedaa takkaatu jiraa miti? Fa'idhaa qaala al-abdu alhamdu lillaahi rabbil aalamiin qaala Allaahu ta'aalaa hamadanii abdii. Yeroo gabrichi alhamdu lillaahi rabbil aalamiin cuftu faaruutu Allaahaatu haqa godhataa inni sanuu Rabbii aalamtootaa ka ta'e yeroo jettu Allaahan jalla jalaaluh deebii sii deebisaa bar. Hamadanii abdii, gabrichi kiyya na faarsee jira, na galatoomfatee jira siin ja'a. Riwaayaan isii guutuun isii qasamtu salaata beynii wa beyna abdii wa li abdii maa sa'al. Ittin qaanfadha wa rabbil kaab. Hoggu sadii akkana siin ja'a. Wa li abdii maa sa'al hoggu sadii. Eenyu ka akka isaa jalla jalaalul malik. Hoggu sadii billaahi aleyk qasamtu salaata beynii wa beyna abdii wa li abdii maa sa'al salaata tana jidduu kiyyaa fi jidduu gabricha kiyyattin bakka lamattin qoodee gabricha kiyyaaf waan inni na kadhate isaaf tahaadha. Aboo warra sanirraa Rabbi nu haa taasisu. Dubaree maa jarjarte? Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin yeroo jettu deebii eeggadhu. Hamadanii abdii. Fa'idhaa qaala Arrahmaani Rahiim qaala Allaahu jalla thanaa'u athnaa alayya abdii faaruun an haqa godhadhu na faarsee ja'a bara. Yeroo gabrichi Maaliki yawmiddiin jedhu Allaahan jalla jalaalu majjadanii abdii. Waqaala marratan fawwada ilayya abdii, amrii isaa cufaatu gama kiyya irkisee, ta duraa san majjadanii abdii, gabrichi kiyya na guddisee ja'a bar, hadiisa imaamu muslim sahiiha isaa keessa fide bar, xayyaba Allaahu tharaa, abii hureyra irraa dhufe radiyallaahu anhu, hadiisul qudsii. Yeroo gabrichi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yeroo ja'u. Haadhaa beynii wa beyna abdii wa li abdii maa sa'al. Yaa Allaah! Nuti suma qofa gabbarra, suma qofaan gargaarsifannaa yeroo jetteen tuni naafi gabricha kiyya jiddutti taatuudha. Ammaas gabricha kiyyaaf waan inni kadhate isaaf tahaadha. Ihdina as-siraaxa al-mustaqiim siraaxa alladhiina an'amta alayhim ghayri al-maghduubi alayhim wala ad-daalliin yeroo jette hoo haadhaa li abdii wa li abdii maa sa'al. Tuni gabricha kiyyaa fi wanni gabrichi kiyya kadhate isaaf taatuudha. Karaa anbiyootaa san nu qaceelchii warra isaanirratti qananoyte san warra jallaa tehirraahii miti. Warra ammallee irra dallante san karaa isaanii nu qaca jennaan tuni teetumaa siin je'e Rabbiin. Maaltu si hafe booti? Keessaawuu jaalawwan kiyya ka Islaamaa salaata sadii haa tikfannu. Salaata asrii, salaata ishaa'iitii fi salaata subii. Salaanni tun akkaan jabdu. Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallam Man salla al-bardayn dakhala al-jannah wal hadiithu fi sahihayn min hadiithi Abii Muusa al-Ash'ariy radiyallaahu anhu Namni qabbana lamaan salaate jannata ni seenaa oduu hin ta'in seenee jira jedhe. Siighaa past past tense dhaan siighaa maadiitiini dubbate. Qabbanti lamaan salaata asriitii fi salaata subiiti. Biiroo mootummaa hojjetta, aruuza siin hin geenye hayyama ni fudhatta, aruuzaan deema jettee guyyaa alhadaa. Garuu salaataan dhaqa jettee hayyama hin fudhattu. Muslima konfidansii hin qabaanne ka ammaan tanaa agartee Facebook irra jayna jiruu dhugaa keessatti ammoo waxaxee tokko hin agarre. Muslimaaf hojjachuu mitii bar. Nama muslimaaf hin hojja muslima oduu hin ta'in nama biraatiif hojjannee wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh yoo amantaa tee ati hin kabajne namni sii kabaju hin jiru. Amantaa tee kabajattee salaataafin deemaa yoo jette wa rabbil ka'aba sin dhoowwanii yoon siin je'e maal jetta? Ani har'a dura isinii himee bar saabbiyaan hayaaskuul qara'uun tureen siin je'e bar. Asrii salaatuu turree. Nu wa rabbil ka salaatuu turree. Ijoolleen gaafa saniitii fi ta ammaa haa dhiisnu mee. Salaata asrii, ishaa'iitii fi subii. Hadiisa biraa keessatti wal hadiisu muttafaqun alayh min hadiisi Abi Hureyrata radiyallahu anhu qaal qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam afqalu salaati alal munaafiqiin salaatul ishaa'i wal farj wal fajr. Irra ulfaattuun salaatoowwanii munaafiqtoota irratti salaata ganamaa ta bariitii fi salaata ishaa'iiti jedhe. Salaanni cufa munaafiqa irratti ni ulfaatti wal'iyaadu billaah. Akkaan ta itti ulfaattu salaata ishaa'iitii fi salaata subiiti. Isii tana haa tikfannu jaalowwan kiyya ka islaamaa. Asrii waa hedduutuutu mashghuula nama godha. Ishaa'ii yaroo hara baafannaati. Salaata subii mal je'eetiin isinii hima. Waan meeqaa jira waan mashghuula nama godhu. Isii tana haa jabeefannu. Obboleeyyan kiyya waa'ee sadarkaa salaataa ni himnaa yoo jenne wayaxuulul kalaam nutti dheeratti. Achi keessa jecha Imaamul Bayhaqiin Shu'abul Iimaan keessa je'e tokkoon isinii hima. Rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Allaahaan jalla jalaaluhu waan fadhe Qur'aana keessatti yeroo dubbatu salaata dursaa je'e. Nutis wanni jabeefachuu qabnu salaata teenya jabeefachuu qabnaa je'e. Yoo iimaana dubbate salaata jalatti dubbataa je'e jaalawwan kiyya. Namni salaata isaa tikfatu addunyaa fi aakhirattuu milkaawee jira jedhe. Namni salaata isaa balleese addunyaa fi aakhirattuu hongoodha. Tuniis guddina salaataati garsiisti. Salaata shananuu jaalowwan kiyya ka islaamaa haa tikfannuun isiniin ja'a. Akkaan isiniin jee keessa salaata asrii, salaata ishaa'iitii fi salaata subii haa tikfannu. Akkanaan isiniin ja'a arraaf asittin dhaaba yoonin dhugaa qunname Rabbiirraahi yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaanarraahi karaa bareedaa kana isin yaadachisee an itti hojjachuu dhaburraahis Allaahanin tikfama isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee an ibidda jahannam keessatti wal-iyaadu billaah na darburraahis Allaahanin tikfama anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeefatee warra dalagatu Rabbi nu haa godhu nu cufaatuu Rabbiin nu haa milkeessu yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu addunyaa fi aakiratti Rabbi jiruu gaarii nu haa jiraachisu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa kannu. Allaahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa jami'il mursaliin wa aakhiru da'awaanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.